Haala yeroo biyya teenyaa irraa waan jennu qabna. Haalli yeroo biyya teenyaa yeroo hundaa'u waan irraa nu callisiisuu miti. Waan bareedeen bareede jechaati, waan sirreessuun barbaachisu sirreessaa jenna. Dirqama qabna, dirqama ummatummaa qabna. Dirqama ummatummaa qabna, dirqama namummaa qabna, dirqama sabaa qabna. Hunda namaarra dirqama sabaa jira. Kanaaf jecha dirqama rabbiillee jira bara. Dirqama rabbiillee jira. Dirqama rabbiillee jira, insha Allah dhiyaadha. Haala yeroo biyya teenyaa maaltu jira? Haalli yeroo biyya teenyaa maal fakkaata? Waan nama sodaachisu jira moo waan nama gammachiisu jira? Injifannoo jira, cabaa jira, kufaatii jira. Waan wal garsiisuun, haala dhugaa qabatamaa sirrii jiru wal garsiisuun hedduu bareeda. Haalli biyya teenyaa yoom daran caalaa guyyaarraa guyyatti ani hin dhaqqabamuun isiniin jechaa jira. Haalli biyya teenyaa nama ija qabu, ilaalcha siyaasaa fagoodhatti waa arguuf, adeemiinsi Itoophiyaan irra deemaa jirtu kan dhaqqabamne, guyyaarraa guyyatti, halkanirraa halkanitti kan dhaqqabamne ta'uudhaan isinii tilmaamaa ture. Cabtin jirtu bey magan, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Injifannoo, milki biyya eenyu jaaruu, eenyu diiga, eenyu cabsa? Itoophiyaan waa hunda duruu already waan namni sodaatu hunda qilleensa irratti injifattee jirti. Na amani, kana sittiin himaani. Akkanuma firraa baalaa gaarii ta'uun sirriidhaa miti. Kun hundaa'u garaagarummaan garaagarummaa fageenya hubannaa siyaasaadhaatu hunda namaa garaagara godha. Siyaasaa hubachuun bar digirii waraqaa takka kiisha kaayatanii doktora, piroofeesara jedhanii deemuun qoftiin gayaa miti beekumsa siyaasaadhaatiif, hubannaa siyaasaadhaatiif. It is about experience, muuxannaa barbaachifti. Lola injifatamu bar dhiirti ta'e, lola injifatamuu fi ka injifatuu fi lola lafarratti namni wal lolu, ka injifatuu fi ka injifatamuu taa'u warri beeku sagaleedhaan beeka. Taa'ee sagalee lola waraana wal dha'u wal dha'u sagalee lolaatiin beeka. Moggaatamtu injifachuu deemaa beeka jechuudha. Warri waan qaabsoon taate beekus akkasitti tilmaamuu danda'a. Warri siyaasaa hordofu siyaasaa tana gareen tun ni injifatti moo injifattu warra fagootti amatoota hedduu dura tilmaamuu jechuudha. Waan Itoophiyaan arra tahaa jirtu kana ama 7 dura tilmaamne. Wayi amante ati, wayi hubatte. Kanaafuu mee haala yeroo biyya teenyaa ni laalla. Waa'ee kaabaa, waa'ee keessattuu Shaabiyaadhaa fi TPLF kana, diinota Itoophiyaadhaa warra akka ammaa Ijipti gaddaa fi mardoo isaanii galte hundumaafu walumaan laalla. Kanaas insha Allah obboleessa keenya qaalii kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraan isa jalqabaa, isa Oromiyaan irra bu'uureeffamte, irra gadi dhaabbatte, gara biyyaa galuudhaan gammachuu natti dhagahamu hagaan je'ee himuu wallaale. Yeroo hedduudha mana hamaa turre. Warra isa eegaa turtaniin, iyyaafataa turtaniin baga gammaddan jenna, warra akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaafaa. Eeysa kutee namuu numa dhufa, eeysa jira Hassan Alii? Dhiiroo nuu barbaada, nuu iyyaafadhaa warra je'ee gaafachaa tureef. Arra deebisa harkattan jeetii yaada. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Welcome hundi keessan, dhiyaadha. Aadde Aziizaa mul'atawu. Welcome, dhiyaadha. Achirraayis walumaan laalla insha Allah haala yeroo biyya teenya. Waa'ee abbaa keenya, obboleessa keenya qaalii kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Hassan Alii kan arra biyya isaa, biyya abbaa isaa, biyya kaleessa dhiibbaadhaan waggaa 27 dura irraa arihame. Waa xiqqoo waa'ee isaa kanaas waliin laalla. Hassan Alii biyya galuun qabeenya guddaa biyya gale jechuudha. Qabeenya kaleessa humnaan dhiibba'aan biyyarra ari'antu arra biyya isaatiif gale. Nama gammachiisa, namatti tola. Sanillee waliin laalla insha Allah yoo rabbi ji'u. Tabiraa mee beekumtii ummata ollaa keenyaa, obboleeyyan keenya ummata Somaalilaandiif beekumtii ummanni Israa'el kanne, mootummaan Israa'el kannite wajjin wal qabsiisee wanta akkaan jechuu fedha saniisi insha Allah tan hunda waliin laalla. Naa dhihaadhaagaa. Walqunnama gaarii sagaleen tiyya ni dhagayamtii miti akka dhagayamtu na hubachiisaati. Oromoota kiyya kabajamtoota qaali kallattumaan yaada keenya itti fufna yaamaa walafeeraa waliin gaya share godha share duet jettan san godha copy link godha. Duuba Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Jirra jirtu akkam jirtan warri bahaa warri dhihaa warri halkaniitiif halkan gaarii warri guyyaatiif guyyaa gaarii barii gaarii isinin jechaatiin wal qunnama gaarii eeysa genya murti guutuu tan guyyaa arraan tanaatiin isinin jaa alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin Rabbii kana galateeffachuu shukrii galata rabbii galchuu hin xiqqeeffatin yoomuu ati namni saba Oromoo taate hin xiqqeeffatin hin xiqqeeffatin abadan hin xiqqeeffatin. Akkaan rabbi galata rabbii deddeebise ati rabbi waan siif godhe malee waan si godhe hin qabu jalqabarraa sin jechaa jirra ati sabni Oromoo ni milkooyte ni injifatte ni qaabsoyte Qaabsoo abbootiin teenya Oromoon wal duraa duubaan waggaa jahaatam torbaatamirraa inumaahuu san durallee qaabsoo walirraa fuudhaa walirraa dabarfachaadhaa sirna kana kuffisuu irratti Oromoon arra qeyroo fincila diddaa gabrummaadhaatiin xumurte Oromoon ni milkooyte. Eenyummaa isii deeffatte. Abbaa biyyummaa isii mirkaneeffatte. Maaltu Oromootti irrate hoo? Maaltu Oromoo haga fedhe haarraa fudhatu waggoota haga fedhe dhibba meeqa haala kaawwatu Oromoon finally xumura diddaa gabrummaadhaatiin milkiidhaan injifannoon xumurtee jirti. Inni injifattee waan taateen qabdu Oromoon. Kanumaafuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jii. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Galanni warra gaarii hojjateetiif haa ta'u. Galanni humna raayyaa ittisa biyyaa biyya teenyaatiif haa ta'u. Warra wareegamee kabajaa nutti godhe. Biyyatti kabajaa godhe. Biyya namni bittimsine facaafne je jaaree qabee qab. Biyya eenyu jaare eenyu diiga silaafuu kanaaf jenna jechuudha. Biyya Oromoon jaare Oromummaa isaatiin eenyummaa isaatiin jaare Arra eenyu ka dhufee jiigu? Eenyu ka dhufee bittimsu Itoophiyaa? Abadan Oromoon biyya qaabsoo isiitiin sirna qaabsoo isiitiin jijjiirti itti fufsiifti malee injifannoo tanatti fufsiifti malee warri sirna kaleessaa Oromoo irratti hin deebi'u kun kaayoo Oromooti. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hin dandeemus jenne jechuudha. Haga fedhe gareen sirna san deebisuuf wixxiftu halkanii guyyaa waggaa torban kana Oromoo wal nyaachisuudhaan qaabsoytu. Oromoo irra qaabsoytu. Oromoo wal nyaachisuudhaan jijjiirama kana kolaasanii fashalsuudhaaf warri qaabsoo yoomuu hin milkaa'u jennee bara baleessoo. Sii galuu qabaa bara. Oromoon irraa wanni nuti kaleessa qaabsoyneef paawara aangoo siyaasaa biyyattii Itoophiyaa nutis akkuma uummata Itoophiyaa biraatti. Sabni guddaan Oromoo kun uummanni biyya isaa irratti qabeenya isaa irratti lafuma isaa irratti alagaawe kun alageeffame daangeeffame eenyummaa isaa dhabe kun amantaaf aadaaf amantaa isaa dhabe kun aangoo tabaroo siyaasaa biyyattii tana bulchutti yoom dhufa laata uummanni kun jennee yaadaa turre jechuudha. Warri nu duraa abbootiin teenya warri akka Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa warri akka Jeneraal Waaqoo Guutuu Taaddasaa Birruu Jeneraal Taaddasaa Birruu warri san duraalleen yoom uummanni Oromoo kun wareegama biyya tanarra kafalaa jiru dhiigaa lafeen biyya tana Itoophiyaan takkaa Oromoon alatti Itoophiyaa taateen beeytu eenyummaa Oromummaa didde malee Oromummaa kabajuu didde malee aadaaf sirna gadaa Oromummaa kabajuu didde malee namooma keenya balleessite malee aadaaf amantii teenya balleessite malee namni Itoophiyaa Itoophiyaan Oromoon alatti takkaa jaaramtees hin jirtu jechuudha. Takkaa tiifamtee eegamtees hin jirtu jechuudha. Oromoo dhiiga Oromootiin lafee Oromootiin kaabiin dhawame dildilli ijaarame Itoophiyaan tun dhiigaa lafee Oromootiin ijaaramte. Tana keessa qooda dhabne, mirga dhabne, namooma dhabneef qaabsoon eegalte jechuudha. Mirga ifii haqa ifii dubbachuun barbaaddachuun eegalte. Warri akka Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Jeneraal Waaqoo faanu, Taaddasaa Birruun faanu odoo jeneraalaa jeneraalummaa isaa ofirraa lafa kaa'ee ummanni kun afaan Oromoo dubbachuu qaba, barreessuu qaba, barachuu qaba, hidhatee akka namaatti dhaabbachuu qaba jee. Abbaa biyya tanaati jee gaafa ka'ee falmu Taaddasaa Birruu odoo jeneraalaati jechuudha. Odoo jeneraalaati. If duuba deebi. Iyyaasuu ilma Mahammad Alii Walloo laali. Iyyaasuu Mahammad Alii ilma Mahammad Alii Walloo laali. Seenaan kanaan wal qabata. Kanaafuu eenyummaa sana irra uummanni Oromoo deeffatee jennaa jechuun nuti. Ni injifanne jechuudha. Kanumaafuu uummanni Oromoo Itoophiyaa bulchuufis aangoo siyaasaati harkaa qaba. Namni aangoo siyaasaa harkaa hin qabne humaa godhuus hin danda'u isiniin jenne jechuudha. Jalqabarraa. Dursa namni tabaroo siyaasaa aangoo ittiin waa jijjiiru harkaa hin qabne humaa godhuu hin danda'u. Dursi qabsoodhaa tabaroo siyaasaa aangoo biyyattiitti dhufuu danda'uudha. Kun injifannoo guddoodha. Kanaatu namoota Oromoo hedduudhaaf warra siyaasaa if hin juuf beekumsa siyaasaa qarooma siyaasaa qabne biyya meeqa advaayisi goona gorsina gorsitoota addunyaati warri if hin juu tanan hubatini. Waa jijjiiruuf waa godhuuf tabaroon siyaasaa tabaroon ittiin waa gootu si harka jiraachuu qaba. Sirni si harka jiraachuu qaba. Oromoon sirna san deeffate. Tabaroo san arra harkaa qaba. Kanaaf biyya tana defend godhee ittisee gaafarra deebineeti irraa fudhanna jaanis irratti qaabsawee Oromoon biyya tanaas diigamar Itoophiyaan Oromoon biyya Itoophiyaa jaan bulchuu mannaa bittinnaa'uu qabdi gaafa jaalala baduu qabdi Itoophiyaan lafarraa gaafa jaanii murteeffames si bada malee Itoophiyaan hin baddu. Itoophiyaa eenyu bulchu ati bulchita ati diigda eenyu ati ka bittimsu kun eenyu ati. Kajuu aboo sii galuu qaba gaa Oromoon ilmaan talatti gabbareetitti hannee dhageessa. Ilmaan talatti hanneetitti gabbaree dhiigaa lafee isaatiin arraas injifannoo isaatiifati. Kun siin galu lubbuu fi lukkutti hanneeti arra guyyaa ati gareen ergamtuun ergama diinaatiin deemtu. Lukkeen diinaa kaleessa sanuu odoo diinnummaan haarayni dhufee nama ergatee bara. Nama diinni kaleessaa dhufee ergatu. Unbelievable. Diinni kaleessaa dhufee Oromoo arra argeechi jechuun it is very shameful jechuun qaanyee hamtu Oromoo keessaa ilmoo takka ilmoo takka ergachuu danda'uun salphina jechuudha. Warra ergama diinaa kaleessaas diinumaa wajji dalagaa turetu arraas ergama diinaa fudhatee Oromoo cabsee diina kaleessaa bakka deebisuu barbaade. Tanaaf isin hin jenne nuti Oromoon humaan dhabne wanta hin qabu ni injifate warra hinaaffaan gubateetiitu warra akka barbaade akka yaade dhabeetiitu diinaaf ergame diina Oromoodha kan kaleessa diinaa wajjinis hojjechaa ture ifaa ifatti. Warra arraan tana waan bololuuf aangoo bololuufis saamicha bololuufis haa ta'u warra waan barbaadu dhabeetiitu Oromoodhaan cabxee bayxee ka'ii bahi dhumi ammas haaratti dhumi jee Oromoo wareegama dachaa kafalchiisee isiniin jechaa jirra jechuudha. You cannot blaming anybody. Nama tokko blame godhuu hin dandeessu. Ijoollee arra mootummaa biyyarra jirtu tana blame godhuu hin dandeessu ganamaan siin jenne. Akka jaarsa abbaa Oromoo gameessa siyaasaa Oromoo kaleessatti blame godhuu hin dandeessu waan arra biyya tana mudate irratti. Yoo biyya baraaruuf dhumuu taate malee. Deemii ganda tokko bulchi araddaa takka bulchi hoggaa jaan ganda sanitti jeefamuu yoo taate malee. Wareegamaan biyya tana kufaatii irraa hambisuu taatu malee. Jarri har'a biyya bulchu bilee complain godhuma hin dandeessu sirna kamiin seera kamiin. Seera kamiin kottu. Oromoon kophee biyya diina jee ka'ee garee ergamtuu qopheeffatee diinni nu keessaa duranuu tolfatee lafaa qabuun Oromoon ka'ee diinaa hojii dhaabbata. Amaarri ka'ee diinaa hojii dhaabbata. TPLF tanummaan shir biyya godhaa jirtu isiidha. Abbaan yakka kanaa, abbaan shira kanaa. TPLF. Suudaan irraa hanga Masriitti, Eertiraadhaan, Soomaaliyaan, Jabuutiidhaan ollaan kun kan irratti hin afeeramin hin jiru jechuudha. Irratti biyya tana diiguu irratti. Duuba maal balleessan? Biyya eewalaa jiranii, biyya diigamarraa hambisaa jiranii, injifannoo Oromoo tiisaa jiranii. Na irratti qaabsawame. Maaltu maal ta'e? Maal Oromoo irraa balleessan jettee yaaddaati? Biyya diigamarraa hafuutu hambisuu yoo badii taate. Yoo biyya diigamaaf kaate diigamarraa hambisuun diinonni gaafa Itoophiyaa keessaatii fi kan gaafa Afrikaa hundirratti walii galee ni diina jaame diigamarraa hambisuu yoo sibira badii taate, yakka taate. Hubadhu, dura adeeminsa siyaasaa hubadhu. Gaafni Afrikaa guutuun miskiyaa iddoo isaa akka babbaa fayyaa akkamii jirta? Baga jiraattan, nagaan baga jiraattan, wal qunnama gaarii, fayyaa, welcome, dhiyaadhaa. Kanaafuu ijoolleen Oromoo arra biyya bulchitu tun biyya baraarte. Warri ibidda ifumaa firdhawe akka naannoo Oromiyaa haga tokko, akka naannoo Amaaraa ibidda kibriita ifii firdhawan, gaaza firraphanii ifii firdhawan. Tigraay, uummanni Tigraay, TPLF uummata isii kan arra beelaan dhumaa jiran jaan kana ta kibriitatti dhoyte isiidha. Namni tokko blame godhamuun hin jiru jechuudha. Yoo uummanni Tigraay qoonqoon dhumes, yoo balaan irratti buutee miidhamanis, kan uummata isaanii akka miidhaman godhe ha qoonqoo mootummaanii fi warri tololtooltonni addunyaadhaa erguuf uummatarraa hara qabate dhimma waraanaatti bahaa ture eenyu? TPLF miti ilaangaa irratti. Tan uummata Tigraay qoonqoo arra dubbatamuunis gubaa jirtu. TPLF will be responsible. Not this government. Mootummaa Itoophiyaa ta'arra jirtu tanaa miti kan itti gaafatamu TPLF jechuudha. Ifiif kibriita fidhawan jechuudha. Kun hundinuu maali? Oromoon nun bulchituudha. Oromoon nun bulchitu. Teenya tana baalaa gaarii ni ergatan, ni ergatan, ergamtuudha, baandaadha. Baandaadha teenya tun jechuudha. Ta Oromoo tun baandaadha jechuudha, ergamtoota diinaati. Tun hinaaftota. Jaanjoo jechuudha. Jaanjoo yaatuu jechuudha. Oromoon waan dhabeen qabu, kanaaf isiniin jechaa turre. Ni injifate, injifannoo isaa gabbareetti mallee tiifataa jira. Santu nurraa eegama, santu sirna, santu haqa dhugaadha jenne jechuudha. Rabbiif dandamanne malee, rabbiif eewalamne malee, warra hujii gaarii, hujii kutannaa murannaa dhiigaa lafeedhaan warra hujii gaarii dalaganiini, warra akka raayyaa ittisa biyyaa hooggansa gaarii akka muummee ministeeraa kanaani, rabbiin warra akka Maarshaal Biraanuu, warra jajjaboo akka aadde Adaanech, ijoollee jajjabduu akka aadde Caaltuu isaanii, saboo hoogganoota ciccimaa warra akka Shimallis Abdiisa kanumaanii eewalamte. Arraahu Oromoon feetu jaalattaa feetu jibbataa ijoollee tanaani jajjaboo akkanaa kanaani biyya tun arraahu eewalamte. Injifannoon Oromoo eewalamte malee waggaa 3 dura silaa TPLF qaaxaa bakka yaadde deebite. Silaa garee Oromoo gariidhaaf taate, silaa TPLF qaaxa bakka sii deebite. Oromoon bakka sii takalee isaa gabrummaa dachaa ilaa yoomal qiyaamaatti silaa qaaxa deebite. Akkas jennee sitti himne. Kun sii galuu dadhabe. Gaafa nuti akkasitti haasofnu siif galuu dadhabe. Ilaa arrallee dhugaa wanni jijjiiru, haqa wanni jijjiiru tokko hin jiru. Dhugaan bakka san jirti jechuudha. Ni galateeffanna, jabaadhaa jennaan jechuudha. Encourage goona jechuudha warra hojii gaarii akka sadarkaa biyyaatti biyya ni diigamti. Baramma diigamti, mootummaa ce'umsaa barbaachisa. Mootummaa ce'umsaatiif qophaawa. Arrallee jechaa jiran jechuudha warri sammuu hin qabne shofuroon arrallee jechaa jiran jechuudha. Can we believe it? Amantaa. Sammuun qaban jechuudha. Biyya ni diigamti jaan takkaa Itoophiyaan jiraatte, Itoophiyaa biitti Itoophiyaa jaan ta jiraatte akka waggaa 7 kanaatti injifannoo sadarkaa gurguddoo fi dippiloomaasii dhedheertuu fi ijaaramiinsa dhedheeraanu gurguddaanu humna sadarkaa raayyaa ittisa biyyaa akka mala sadarkaa biyyaatti ijaarrachuudhaanu takka sadarkaa tana teknooloojiidhaanu takka sadarkaa tana Itoophiyaan dhuftee hin beektu. Arra ijaaramte jechuun ni danda'ama.